السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وايتكو برماجة أصو برماجة برباني جوالا نما هلا جودان جوالا خيسان أصو كنا كيس ديمتني برماجة توكو كيس سنتني اللجي جبار باسه إسندرارو أكاتا إتي أصو برماجة إتي بوفتني بروا إسندراره أكاتا جوالو مخيسان أصو برماجة توكو ديمبورني إتي أفرا hallagge san osoo suuraa takka isin dura keessan baafne osoo barmaaqi tokko isin dura diileetiin goone osoo waan jawwaala keessan keessaa qabdan isin dura diileetiin goone isin qallaalumatti ifirraa hallaaga san ifirraa dhaabdan isinitti agarsiisa. Fakkeenyaaf tokkoffaa deemtaniitu manuma itti saala jawwaala itti namaa ittiin dawwaltan keesseentanii yeroo isa keesseentan najmaa murabbaa sagal taraa lama duwwaa achi booda najmaa itti gootanii jechuudha. Murabbaa itti gootan fakkeenyaaf. Kana booda barreeffama inni fide kun guutuutu wayiin tatta'a jechuudha. Barreeffamni dilli kun hundi wayiin ta'a. Tanaaf isan fakkeenyaaf osoo barmaajicha kana barreeffama taa'u kana tokkollee hin tuune maaliif yoo waan biraa tuutan jawwaala keessan rakkoo fidu isin ta'a jechuudha. Tanaaf isan bakka diileetti tuna talaata takka lama sadii afuraffaarra jettu sanaa jechuudha. Isii kanatti diileet template loogeek jetteetu tana isii tana jechuudha. Isii tanarra dhooytanii jechuudha. Isii tanarra dhooytanii jawwaala keessan isinirraa keessaa hallagee akkasii isin dararee hoggaa isin silaa barmaaqii tokko keessa jettan utaalee gubbaa tana baasee maal waan akkasii cinqii adda addaa jawwaalli tokko fiduuf jira jechuudha. Waan akkasii san isinirraa baasaa jechuudha. Waan akkasiiti. Tanaaf itti fayyadamaa isiniin jennaan. Sa'eessa hojiise.